Obboleewwan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii, unkaan baxaam ka nagaa ka taatanii no. Mee namni yeroo ijoollummaa jechaadha biddeen akkanatti caafii caafii kukkutee jira akka daa'ima kanaatti? Osoo hin sobiin dubbadhaa, mee jira moo hin jiru? Wallaahi, maashaallah, tabaarakallaa, daa'imni tuni ijoollummaa kiyya na yaadachiiste. Anilleen akkanatti kukkutee ture yeroo ijoollummaa kiyyaa jecha. Yeroo ijoollummaa kiyyaa anilleen akkanatti kukkutee ture buddeena siniin jedha. Amma daa'imni kuni anuma na yaadachiiste. Maaliif jennaanini, yeroo sanii ijoollummallee natti jira. Umalleen beekuu baqa taa'ee masoobii kana yoo kutu sanuu buddeenuma takkatti san odoo gubbarraa san kutadhe hanga jalaatitti kutaa. Mee seenaa tokko isinitti hima. Mucaa tokkotu jira ka eessuma abbaa keenyatii nu bira taa'ee barataa nu biratti guddate. Maal godhee, yeroo sani buddeena gosa lamaa hojjetti. Birrituu jedhaniini kan bira hojjettu yeroo sanii. Birrituun kun buddeena gosa lamaa hojjetti. Biddeen tokko qamadii fi mishingaa walitti makaadha. Biddeenni tokko immoo xaafii diimaadha. Wallaahi, maaliif akkas akka baafamu hin beeku. Haga guddadhe immoo natti yoo himanii, kan keessummaa fi kan manatti nyaatamu naan jedhanii, akkana fakkaatutti ka xaafiin sun kan manatti nyaatamu na fakkaate. I don't know, hin beeku. Mee irra deebi'ee haadhaaf abbaa kiyyan gaafadha, maaliif akkas hojjetama jedhee. Innaa yeroo buddeena baaftu, mucaan galgala amma buddeena as fuune nyaatuuf yoo fidanii buddeena jedhanii yoo dhiyeessitu, እኔ ማ እንደዚህ እንዳደረገ አላቅም፣ ግን እንጀራውን ይዞ jette, afaan Oromoon beektu, እንደዚህ ቦጭቆታል jette. ከዛን aabboon ijoollee eenyu akkana godhee hima ammantanaa jennaanini, mucaan suni gaashee fincaan na qabe, gaashee fincaan na qabe, baay'ee fincaan na qabe jedhe. Maaree gadi baateen fincooftu jennaan, ay Jamaaloo na hojii haboo jennaan, Jamaaloo maal goota, mucaa gabbaateetuma sitti fincooftan fincooftu jennaan, eshi jedhee gadi bahee poo badintii mucaan hin badee. Nu biraa hin deemee achi abba guddaa isaa bira dhaqee, suma abbaa kiyyaa biraa oduu achuma jiraatu qaraatiif gara Boolee jedhanii deemee. Booleen sun baay'ee barahaadha, ho'a yeroo san akka ammaa kanaa miti. Wabaan qabdee du'e jecha baay'ee garaa na nyaatee. Rabbitti araaramu, rabbi shabaaba jannata isaa godhu. Aliyyi jennaani yoo foggorru immoo, yeroo tokko isaa fi obboleessa kiyya yeroo tokko kittaanan, yeroo tokko cibsanii jecha. Baay'ee tokko kadharaati beeytanii. Maal godhaa, bassoo kana ijoollummaa yaadadheeti, bassoo kana qorsoo wajjin walitti makanii laaffisan. Maqaa qaba na fakkaate, qorsoon sun alaakoo jedhama. Walitti makanii laaffisanii kennamaaf. Inni kadharaati ka ufii dhohisee ka isaa jalaa nyaata. Algaan akkana wal bira jira, algaan irra ciisanii. Amma wanni naan jedhanaan, yoo na erguu barbaade jecha, ala waan fedhe yoo fideef qorsoo sii kenna naan jedha. Ati gizee mara qorsoon kee maan dhumanne, ka Jamaaloo maa dhumate yoo jedhu, ati maatu siin gahe, naa fidii sii kenna naan jedha. Rabbitti araaramu, hin fidaafi jechaadha. Yani baay'ee kan nama kolfisiisu tokko, bakka mucaa dharaa dhara abee dhara isaa, yaa Rabbi kiyya, dhara isaa. Hatta lukalleen deemee odoo ibidda bira teennu nu qunxuuxa. Yoo nu himannu maayyoo fi haabbotti unoo harka kiyyalleen na laalaa jirtan, mee isaan isaan qunxuuxa, maaliin isaan qunxuuxa lukaan yoo jedhan, mee abaayyee amma lukaan akkamitti nama qunxuuxan jedhaan, abaayyee amma akkamitti lukaan nama qunxuuxan, isin lukaan nama qunxuuxanii dandeettanii jedhaan. Innaa baay'ee tokko, wallaahi baay'ee tokko kadharaati. Rabbitti araaramu jechaadha. Akkasii kanaafuu ijoollummaa kiyya yaadadhe. Ani immoo akkam godha isin fakkaate? Daabboodha. Ani buddeena irra buddeena haga hundaa miti, ani buddeena goggogaa kana hedduu baay'ee nyaadhu. Yoo nyaadhe iyyuu wanti itti naa godhanii yookaan dhadhaa fi barbare yookaan zayitii fi barbare itti godhanii yoo jedhe malee hin nyaadhu an akkanatti. Garuu wanni an jaaladhu, wanni an sirriitti nyaadhu yeroo ijoollummaa kiyyaa jechaadha. Daabboo, daabboo kan argitanii, wallaahi ufa asiin keessaa coree sanuu ka gogaa kana gubbaa kana hin jaaladhan, ka keessaa san jaaladha, ufa keessaa coree gara siin baasa. Wallaahi, yeroo iidaa bakka ayyoon maaruufan beeka, yoo daabboon laman hojjetamin zayita nu salphiste, akkamitti namatti kennina, akkamitti namatti kennina jedhanii bakka waan hin jedhan. Baay'ee tokko hatta na tumanillee hin cal'isan. Hangaaf tokko mana namaa deemuun ni hedanii hin beeku. Daabboon hojjetame, daabboon tokko argee Baqa galgala irraa buusanii isaan akkam godhani haa nu rafnu eeganii hojjetan ayyoon. Edaa isaan ganama deemu ni needan. Ani immoo akkas hin beekne natti hin ani osoo natti himanillee wallaahi ima nyaadha. Kana maatii dhiisii hin tuqinillee osoo naan jedhani ima nyaadha masmaan qabu. Kazaan ayyoolleen akkas naan hin jenne ayaan kennuu manatti fakkaatee asuma fuudhee sutuma jedhee habibti tiyya deemee yoo ganama subii hirribaa ka'ee fuula dhiqadhu daabboo arge achi ilaalee daabbattii ta'e keessaa ka gubbaa gamanas qabee gamanas qabee keessaa bocoradhee deemee nyaadhe ammallee ala taa'ee nyaadha beeka ammallee lammatallee deemee hin bocoradhee nyaadhe sadaffallee deemee bocoradhee nyaadhe amma qursiin ga'ee ganama ijoollee kottaa ciree nyaadhaa jennaan ayi an nyaadhe hin barbaaduu jedheen. Kotta nyaadhaa maal nyaatte kottu nyaadhu jennaan ani nyaadhe wallahi hin barbaadu jedheen. Kazzaan ani daabboo manaan si'a maal daabboo masireef an nyaadhe san nyaattanii miti. Hee nyaatte naan jedhan ayyoon nyaatte ee nyaadhe. Wallahi waanchi fuudhanii uleen ila naani na qabuu dadhabanii na biraa deebi'anii akkasitti hayyoon gaafsan daabboon ka deemu jedhanii daabboo dhiisanii waan biraa hojjetanii akkasitti deemanii jecha mana namaa akkas isaan godhan duraa yeroo ijoollummaan daabboo sirriitti jaaladha wallahi daabboo maashaallah tabaarakallah sirriitti jaaladha even hatta ulfaa'ellee asillee galee wanni an duratti gaafadhu daabboodha fi marqa baqa Marqa daabboo. Marqa immoo ammaa haga Su'uudii dhufee noon hojjetadhaa miti haga sundaa miti marqa daabboodha baqqaan. Yoo dhaqe daabboo daabboma kana ila laalaa warri wallaahi amma reefuun tana waa hojjetanii waa nyaatanii geessanii kushiinaa dhiqee biraa bayuun ammallee waan hojjetaa jiran moojaa hojjetaa jiran. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Maati uummata kan hojii akkamii akka jiraadhu akkas obboleewwan kiyya an daabboo kana sirriimatti jaaladha wallaahi haalan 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 jaaladha inshaallah kanama asii galeetiin daabboo kanallee nyaatee quufu rabbi na haa godhu nagaan na galchee ilmoo kiyya wajjini. Biddeen akkasitti kukkutan sani baay'isawee ani yeroo ijoollummaa kiyya baay'ee kana hin kukkutne. Hin jaaladhullee buddeena ho'aa namni akkas jedhan hin jaaladhu. Ani kan jaaladhu annabaabaroo. Annabaabaroon beektanii annabaabaroo jechuun biddeena fakkeenyaa fi jalatti tokko qiccee gubbaan buddeena tokkotti dabaltee ammallee gubbaan amma jalatti ittiin qiccaa achi fuutee buddeena bilchaate tokko irran keettaa achi immoo ammallee irratti hin qicca buddeena ammallee buddeena bilchaate irran goota amma immoo Akira rabbi biddeena biraa fiddee itti gadi galabbaxxaa jecha biddeena bilchaataa biraa. Kana jecha fakkeenyaaf biddeena afurii kana yoo inni bilchaatee geesse irraa baaftee yoo dhadhaa qabaatte dhadhaa fi barbaree itti dibdaa yoo dhadhaa hin qabaatin immoo zayitii fi barbaree itti dibda. An kana jaaladha malee hin jaaladhu. Fi ammallee qixxaa satatoo jedhamu. Fakkeenyaaf satatoon ganama ganamallee yeroo garii hin nyaatama amma yeroo baay'ee jecha yeroo buddeena eelee ho'isnu harcee qamadii akkasitti dhooftee dhooftee soogidda itti gootee bishaaniin wanni jettee baxabaxee akkasitti eelee irra dibdee bilcheessita gubbaan hin bilcheessita itti gadi garagalchitee hin bilcheessita achi irraa hin fuuta yoo dhadhaa qabaatte dhadhaa fi barbaree yoo dhadhaa hin qabaatin akkasumatti zayitii dibdee barbaree wajjin nyaatta baay'ee tokko mi'aa baay'ee Wallaahi haalan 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 mi'aaya. Kana kana beeka jechaan. Kana kanas jaaladha kana kanas beeka. Garuu ka buddeena goggogaa kukkutuu kana agas hundaa miti. Ani kukkutuu mannaa waan goggogaa nyaatu mannaa biyaansa barbadee balaa ishaalinyaal. Yoo daabbooyyuu taate daabboo akkasitti kutee keessa isaatti nyaadha malee yoo gogaa taate fakkeenyaaf shaayii yoo jiraate waan itti godhatanii waan itti tuqatanii yoo jiraate hoo malee hin nyaadhu hin jaaladhani hagas hunda. Akkas obboleewwan kiyyaa isinoo maal jaalattanii akkamitti jaalattanii isiniin jedha. Maaliif jennaan namni hundi amala amala qaba. Namni gariin amalli isaa baqaa hin jiraa miree kana jaalataa namni gariin immoo kana jaalataa adduma adda jecha amalli namaa akkuma bifti gargarii amalli namallee gargarii jechaadha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa mee isin waan akkamii jaalattan? Isin waan akkamii jaalattanii? Akka kiyyaati moo akka kiyyaa miti? Ani fakkeenyaaf waa hunda waa hunda bakka hin jiraa miree amma marqa yoo nyaadhu ani dhadhaan jaaladha. Namni kun aannaniin jaalata. Ani dhadhaadhaan marqa nyaadhee aannan itittuu irratti dhuguu filadha. Namni kun immoo aannan itittuu wajjin. Namni kun aannan ho'aa wajjin jaalata. Namni amalli isaa gargari. Wallaahi ani yoo baqa marqi dhadhaan qabaate zayitillee nyaatuu hin jaaladhu barbarreen gogogaa nyaatuu filadha. Namni gariin immoo goggogaa nyaatuu irra barbarreen waa itti qicatee nyaata. Yeroo tokko baadiyyaa warra abbaa kiyyaa deemnee marqa nyaachuu enna. Maaltti godhan isin fakkaate? Ila qaariyaa timaatimii walitti ciranii, qaaraaf timaatimii kana walitti ciranii itti godhan. Yeroo jalqabaaf waan akkasii argee, nyaadhu naan jedhan, hin nyaadhu jedheen. Mucoo nyaadhu, wallaahi hin nyaadhu jedheen. Mana obboleettii abbaa kiyya abadan hin nyaadhu jedheen. Ara nyaadhu, wallaahi hin nyaadhu jedheen. Sanuu marqa gadhee jedhu, wallaahi hin nyaadhu jedheen. Na kadhatanii, na kadhatanii, maaliif hin nyaanne, ani hin nyaadhu nyaata akkanaa jedheen. Achi ganaa maal nyaattaree, maal taate jennaan, an marqa gogaa barbareen naa kennaa jedheen. Maaliif barbareen sii kennaree, ishii dhadhaan nyaattaa naan jedhan, hin nyaadha'ee jedheen. Ganaa dhadhaan naa kennanii. Obboleettii aabboo kiyyaati achi booda akka seenatitti haadha kiyyatti dubbatte. Gaaf tokko bar zayitoon gudii nu gootee jedhan. Maal taate jennaanini, akkanatti marqa timaatimii fi qaaraatti cirree nyaadhu jennaan abadan hin nyaadhu jettee jennaa, eesiin hin jaalattu, yoo dhadhaan qabaatinii barbareedhaan nyaatuu jaalatti jedhaniin goga. Jiddumaan sagalee addaan kutee. Kanaafiyyuu namni hundi xabiyaa xabiyaa qaba, amala amala qaba. Fakkeenyaaf kan nyaata akkasii jaalatu jira, kan nyaata akkasii hin jaalannetu jira. Namni kamiyyuu adda adda jechaadha. Fakkeenyaaf ani nyaata ammaa haadha namitti kana yoo argu, wala akkanumatti na zagga'a nyaanni. Maaliif jennaan takka qulqullina hin qabdu. Fakkeenyaaf nama zaggaati bakka. Wallahi nama zaggaati. Tirii kana yoo ruuzatti baasuu hedduu akkam gooti? Tokkoffaa immoo ani araba keessaa waan jibbu, nyaata yoo hojjetanii jecha maan kamasanii jedhanii qammasanii maan kamasan itti gaddeebisanii waliin dhaan. Nama yoo namittiin kiyya hojjettu yoo bira taa'eetiin maankaa isii eegaa oole seeran nyaadha nyaata isa. Yoo immoo akkana hin ta'in hin nyaadhu. Wallahi hin nyaadhu. Amma namittiin haatisii kun waan biraa dhiisa. Tirii kan amma nyaata itti hojjetu itti baasuu hedduu nyaata hojjette keessa nyaata tsidaatiin jala deemi eegi, ati eegi bakka haga dhumaatti si eeyde jenne kushinaa biraan baane. Akira dhufee yoo amma ruuza kana baasuuf deemtu tirii bishaaniin irraa dhiite. Bishaan dhiite maal gooti? Iskarbi immoo uffattu kanaan akkana xarayti, tirii irraa goggogsiti bishaan. Gaaf tokko isuma biratti yoo jedhu haqqise. Ishfik ishfik naan jette. Wala ishee jedheen. Kazaan achi namichi timee, haati kee leesh akkas gooti jedheen. Hin kun nama cufa, akkamitti akkana gooti, maaliif akkas gooti jennaan, inni maal goote naan jette, akkana goote. Oh, moo kan hin argine yookaan dagatte, akkamitti hin argine, harka isiitiin qabdee iskarbii isiitiin xaragaa moo jedheen. Ani immoo wallaa abadan ufa gaafsaniiti waan haati namitti harkaan xuuxe hin nyaadhus hin qammasus. Namittiin haati kiyya waan akkanaa goote mi'aadha kottu qammasi naan jette, eshii jedheenuma harka shaqqala eshii jedhaan. Hin jedhuun kan namitti tii rakkoodha, maal godhare sibila eshi eshi jedhaan, ofii garuu hin nyaadhu abadan, ittiin kalaahu. Wallaa akkasitti qooyni na ajjeesa malee odoo wanni fedhe gale ittiin kalaahu. Bar nama cufa, nama cufeelee sitti kinitti nama cufa. Wallaahi yaa rabbi, uummanni arabaa kun osoo hojjetuu qabaatuu baatanii namni akka isaanii ajaa'u hin jiru. Wallaahi namni akka isaanii kusiin hin jiru.